Okay, jirra jirtu barattoota keenya, akkam nagaa fayyaadha isiniin jecha. Kun sagantaa barnoota Afaan Oromoo baabeebuu armaan gadii irraa jechoota ijaare kan jiru, akkamitti baabeebuu irraa jechoota ijaaruu dandeenya kan jiru ilaalla jechuudha. Yeroo dabree baabeebuu jechoota sasalphaa yaaluu kiree godhu takkaa'u isa san ijaaruudhaaf yaallee jirra. Har'a immoo baabeebuu baay'ee barreessinee jechoota irraa ijaarra jechuudha. Okay. Akkuma beekamutti Afaan Oromoo keessatti qubeen jalqabanii baratamaa qubeen akkuma qubee Afaan Oromoo 26tti erga baranne booda qubee kana walitti dabaluudhaan baabeebuu barreessina. Baabeebuu erga xumurre booda wantoonni fakkeenyaaf as dhiyaatan maaltu jira jennaan, baabeebuun walitti dabalamee qubeeleen jecha kennu jechuudha. Jecha nuuf kennu, jechoota ijaaruu kan jennu kana jechuudha. Qubee irraa ijaarraa baabeebuun fakkeenya walitti dhufuudhaan jecha nuu kenna, jecha hiikaa qabu jechuudha. Ergasii ammoo jechoonni walitti dabalamuudhaan himoota nuuf kennu. Himoota ergaa guutuu dabarsuu danda'an nuuf kenna jechuudha. Himoonni baay'ee walitti dabalamuudhaan keeyyata bal'aa ta'e nuuf kenna jechuudha. Bifa kanaan sadarkaa kanaan barnoota keenya itti fufna waan ta'eef, dura gara himatti osoo hin tarkaanfatin dura waa'ee jechootaa kana irra deddeebinee sirriitti barachuun dirqama waan ta'eef, barreessaallee dubbisaa, riikaardii kanallee baay'ee hordofaa isiniin jenna, barattoota keenya. Okay, amma gara fakkeenyaaf baabeebuu keenya sasalphaarraa jechoota sasalphaa gabaabaa ta'e uumuutti deemna jechuudha, takkaa ijaaruutti deemna. Walumaan haa ilaallu, hordofaa. Okay. Asirratti baa, bee, baa, bee, bii, boo, buu. Kun baabeebuu gaggabaabaa takkaa'u jechoota sasalphaadhaan barreeffamee qubee dubbachiiftu takka takkaan kan barreeffame jechuudha. Baabeebuu dheeraa kan jennuun kan dubbachiiftuu lama qaba waan ta'eef, isaan kun salphaa takka baabeebuu gaggabaabaa jennaani. Baa, bee, bii, boo, buu. Caa, cee, cii, coo, cii, coo, cuu. Da, dee, dii, doo, duu. Okay. Faa, fee, fii, foo, fuu. Gaa, gee, gii, goo, goo, guu. Haa, hee, hii, hoo, huu. Ja, jee, jii, joo, juu. Okay. Isaan kanneen keessaa fakkeenya himoota baay'ee takka jecha baay'ee kan hiikaa qabu barreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf kan armaa gaditti ilaalle kuni jechoota tokko tokko kan hiikaa qabanii akka fakkeenyatti ilaallee jirra waan ta'eef, isaan kana keessaa isa hafan isin ammoo baay'ee barreessuu dandeessanii jechuudha. Okay. Asirratti boo kan jedhu ida'uu naa kan jennu kana jechoota salphaa, fakkeenyaaf boon isa kana, naan fakkeenyaaf yeroo dabre barreessinee jirra, naa, nee, nii kan jennu, naa, nee, nii kan fakkeenyaaf qubee naa kan barreessine baabeebuu keessa jira waan ta'eef, isa kana ni fudhanna. Kana booda maal goona? Boo ida'uu naa bona kan jedhu arganna jechuudha. Okay, asirratti ammoo caa kan jedhu kana asirraa fudhanna. Caan isa kana erga isa fudhanne booda bee kan jedhu kana ammoo isa arganna. Asirraa dhufnee arganna bee kan jedhu kana. Ergasii walitti caa ida'uu bee kan jennu kun maal ta'a? Cabe kan jedhu hima kana, jecha kana nu ijaaraa jechuudha. Okay, daa asitti fakkeenyaaf kan fudhannu yoo ta'e, daa isa kana. Okay, daa asirraa erga fudhanne, inni biraa gee kan jedhu kana, gee ammoo fakkeenyaaf asirraa arganna. Isa walitti yeroo daballu daa ida'uu gee dage kan jedhu, jecha dage jedhu arganna jechuudha. Fi fila ida'uu dee kan jennu kuni fakkeenyaaf fiin as keessatti arganna, fi kan jedhu kana. Ergasii dee kan jedhu immoo isa kana asirraa fudhanna. San booda fi plus takka ida'uu dee kan jennu kuni wal qixa ta'a fide kan jedhu arganna jechuudha. Asirratti haa ida'uu Fe ka jennu kuni haa asii argachuu dandeenya. Haa asii arganna. Fe ka jennu immoo bakka kana dhufnee fe bakka kana arganna. Haa fi fe waggaa walitti daballu hidhata haa fe kan jiru arganna jechuudha. Okay, barattoota keenya, okay, barattoota keenya, barnoonni keenya kan irraan tan asumarratti raawwataa. Wanta hafe yoo jiraate barnoota kana keessa deebaatii jecha ijaaruun kun qubee gaggabaabaa kanarraa yoo gadi baay'ee salphaadha. Qubee dheeraas akkasumatti itti fufaa deemna waan ta'eef, jecha jabaa, laafaa, dheeraa, laafaa, gabaabaa, dheeraa kan jiru hunda ganaa baranna waan ta'eef, isa kana irra deebaatii barreessaa. Wantoota fakkeenyaaf jechoota hiikaa qaban qubee amma barreessine baabeebuu kana keessa irra deebaatii barreessaa isiniin jenna. Galatooma barattoota keenya, jabaadhaa. Wanta isiniin galiin gaafadhaa, irra deebaatii barreessaa, isiniif gala waan ta'eef inshaallah, jabaadhaa. Galatooma.